gaaf tokko haqa raawwatee hin beeku. Cubbuudhaan dhalatee, cubbuudhaan guddatee, cubbuu uummata irratti raawwachaa ture. Ammaarraas cubbuu raawwataa jira. Humni kun jalqaba irraa ka'ee ilaalchi inni itti ijaarame ana malee kan jedhu irraa ka'e. Ana malee ejjennoo jedhu kana milkeessuudhaaf jecha paartilee siyaasaa naannoo Tigraay keessa yeroo sana turan EHAPaa dabalatee fixee lafarraa fixee ajjeesee kaan ari'ee uummata Tigraay filannoo akka hin qabaanne godhee jalqaba irraa ka'ee humna ijaarramedha. Sanaan boodas qaawwa siyaasa Itoophiyaa keessatti turetti fayyadamee Itoophiyaa keessa humni biraa carraa akka hin qabaanne godhee itti cufeetu hiree argatee karaa teessootti ol dhufe. Yeroo dhufus paartilee sadi kan dhaadhiyoo ba'aadeen fi kan kibbaa deedeen akkaataa ofii barbaadutti tolchuudhaaf namoota yaada qaban, raawwii gaarii qaban, jijjiirama fiduu barbaadan keessattuu ukkaamsuudhaan, ajjeesuudhaan, ari'uudhaan hundumtuu akka isaaf ta'u godhee humna tolfachaa dhufedha. Humni kun walqixxummaan fudhatu, yaada biraan fudhatu, yaada biraatiif iddoon qabu, yaada isaa sana immoo waan barbaadu irratti raawwachiisuudhaaf immoo qixa saniin qindaa'ee kan hojjetaa turedha. Addawaawii yeroo tolchu akkaataa isaaf ta'utti tolfate. Akkaataa isaaf ta'utti immoo kan tolfate uummattoota kaan akkaataa itti cunqursee fedhii isaa, fedhii dhuunfaa isaa ittiin milkeeffachuu danda'u. Uummattoota kaan ukkaamsee akkaataa yaada dhuunfaa isaa ittiin milkeeffachuu danda'utti godhee tolche. Addawaawii sagalee 36 bulchan. Addawaawii fayyadameet naannolee kaan immoo aggaarii jedhee tolcheet akkaataa sanitti deemaa ture. Kana godheet waggaa 27 darbee cubbuu hedduu uummata Itoophiyaa irratti, uummata Oromoo irratti immoo keessattuu raawwatee jira. Yeroo ce'umsaa dhaabbileen Oromoo 5 turanii hundi isaanii akka kana keessaa ba'an godhee jira. Abaa'oo dabalate. Ajjeesee, ari'ee, hidhee maaliif yaada filannoo hin barbaadu? Karaa dimokiraatawaa ta'e itti namanu. Kana godheet humna uumamedha. Badiin raawwate badii gurguddoo 5 kaa'uun hin danda'amu. Inni jalqabaa fi inni guddaan tokkummaa diiguudha, addaan qooduudha, qoodiinsa babal'isuudha. Murni kun murna xiqqaa waan ta'eef sirna murna xiqqaa sana guddaa godhee kaan ittiin to'atu tolfachuuf xiqqummaa isaa sana waan ittiin uwwisu qoodiinsa babal'isuudha hojiinsa. Qoodiinsa amantaa, qoodiinsa sabaa fiixa itti baasuudha. Saba yeroo jennu sabni uumama. Oromummaan, Amaarummaan, Tigrummaan, Affaar ta'uun uumama. Sumaalee ta'uun uumama. Yoo sirnaan itti fayyadamne eebba. Yoo immoo sirnaan itti fayyadamuu baannee karaan taanetti oofne immoo miidhaa fida. TPLF akka miidhaa fidutti godhee tolchaa deeme. TPLF Oromummaan akka cimu hin barbaadu. Oromummaa dadhabsiisaa bahe. Oromummaa gaafa cime dhiphummaadhaa jedheetu hidha, ajjeesa, garafa. Oromummaan akka hin cimne immoo nama Arsii, Shawaa, Wallagga, Harargee, Jimma, Baalee, Ilubbaabor, Boorana, Gujii jedheetu addaan qooda. Amma nama dhuunfaatu addaan qooda, gaggeessaa addaan qooda, paartii addaan qooda. Maaliif humni isaa dadhabuu warra kaanii keessa jira? Murna xiqqaa yeroo taatu kaan dadhabsiistee fedhii kee irratti feeta malee humni guddaa tokko akka barbaade gochuu hin dandeessu. Oromoo akka barbaadan gochuuf kana raawwatan. Paartilee Oromoo addaan qoodan. Paartuma isaa addaan erga qoodanii hunda addaan facaasan immoo ishuma jirtu sana immoo addaan gidduutti addaan qoodu. Hin qoratu, hin ari'u, hin hidhu. Filannoon yaadni filannoo akka hin jiraanne. Namni cimaan akka hin baane. Nama cimoota jiran immoo karaarraa maksuudhaan to'achuu giddu galeessa godhataniiti kan isaan deemaa turan. Kanaaf qoodiinsa giddu galeessa godhatanii deeman. Kana gochuudhaan Itoophiyaawummaan akka laafu godhan. Kana irratti TPLF waan qabu hunda dhangalaasee kan hojjete Oromummaan Itoophiyaawummaa irraa akka fagaatu gochuudha. Kana humna lama jabeessa TPLF. Gama tokkoon humna Oromoon Itoophiyaa keessatti miidhameera, Itoophiyaa keessaa gahee hin qabu, Itoophiyaa irraa adda bahuu qaba kan jedhus hin cimsa bukkeedhaan. Humna immoo nu malee Itoophiyaawummaa kan baatu hin jiru warra jedhanii immoo maraatanis hin cimsa.
Kana lamaan cimseet Oromummaan akka Itoophiyaummaa faana wal dhugee hin deemne gochaa ture. Oromoo Itoophiyaummaa irraa fageessuu irratti kan inni hojjechaa bahe. Kanaaf tokkoffaa Oromoo dadhabsiisuu, keessoo Oromoo diiguu, Oromummaan immoo Itoophiyaummaa faana waan hin deemne godhanii agarsiisuudha kan inni hojjechaa bahe jechaadha. Kan yeroo godhu humnoota lachuu jabeessuudhaan. Isa nu keessaayis nuyi waa Itoophiyaan hungachuu jedhu jajjabeessuudhaan, eeyyeen dhugaadha jedhee jabeessuudhaan. Warra immoo nu malee jedhanii iyyaa oolanis immoo jajjabeessuudhaan. Kana lamaaniin Oromoo fi Oromummaa Itoophiyaummaa irraa fageessaa bahe. Uummanni Oromoo Itoophiyaummaa irratti uummata isa caalaa aarsaa kaffalee hin jiru. Aarsaa kaffalee itti dadhabee itti wareegamee Itoophiyaummaa kan tursedha uummanni Oromoo. Kanadha kan inni gochaa bahe. Tokkoffaa kana badiinsaa jechaadha. Kana godheeti Itoophiyaummaa dadhabsiise. Itoophiyaummaan cimnaan Oromummaan hoo cime naachuraalii Itoophiyaummaa cima. Amaarummaan hoo cime naachuraalii Itoophiyaummaa cima. Namni yaangaatuun tokko sabummaa isaatiin hoo cime Itoophiyaummaa cimsa. Maaliif hundatu walitti dhufee Itoophiyaummaa waan ta'eef. Kanaaf maqaa sabootaatiin kakachaa saboota dadhabsiisaa bahe TPLF. Saboota dadhabsiisaa bahe. Saboota dadhabsiisuudhaan akka hiikoon qaban gochaa ture jechaadha. Kana gochuudhaan Itoophiyaummaa dadhabsiisuudhaaf hojjete. Saboonnoo dadhaban Itoophiyaummaan hin dadhaban. Itoophiyaummaan yoo dadhabe immoo isaaf firee kennaaf. Kan hojjechaa bahe jechaadha TPLF. Tokkoffaa badiinsaa tokko kan. Lammaffaa badiin TPLF dhiibbaa mirga dhala namummaa fi dhiibbaa dimokiraasii irratti gaggeessuudha. Kana uummata Oromoo caala kan beeku hin jiru. Uummanni Oromoo aarsaadhaa kaffalee kana. Qeerroof qarree meeqa dhabe? 83 irraa kaasee karaa Wallaggaa gaafa galuurraa kaasee fixaa dhufe. Fixaa bahe. Gootota meeqa dhabne? Hayyoota meeqa dhabne? Bakka buutee isaanii Nadhii Gammadaa, Dawaanoo Kadir, hayyoota meeqa dhabne? Bakka buutee isaanii kan dhabne? Barattoota goota meeqa mana barnootaatti nu cinaadha hunda keenya cinaadha kan harca'e. Ijoollee meeqa nu biraa hafe? Nama xiqqoo cime abaawoodha jedhee abbaa qabeenyaa meeqa bittinneesse wayyaaniin. Qonnaan bulaa keenya dararee kan dide hidhee kaan ajjeesee kaan biyyaa baaseeti kan hojjete. Ijoollee Oromoo allaattiin nyaachaa bahe baraa keessatti. Qurxummiitu nyaachaa bahe bishaan keessatti. Kana godhe. Luka nurraa mure. Qonnaan bulaan as naannoo Finfinnee jiru maaltu irratti raawwatama? Lafa isaa gurguree, qabeenya isaa gurguree, tabba gurguree wayyaaneen. Kan itti dubbate immoo ajjeesee garafee. Likkii isin galchinaan hojjechaa bahe wayyaaneen. Paartilee qaamolee tokko tokko jala kaachuu barbaadan hunda biyyaa ari'ee kana raawwate. Dhiibbaa mirga dhala namummaa wayyaanee waaqaa gadi Oromoo irratti raawwanne hin jiru. Maaliif Oromoon hoo ijaaramee jabaatee dhaabbate? Oromoo maal akka ta'e waan beekuuf. Ciminni Oromoo maal akka fiduu danda'u biyya kana keessatti wayyaanee waan beekuuf. Sun akkan dhufne halkanii guyyaa hojjete. Isa immoo kan hojjete mirga dhala namummaa sarbuudhaan. Isa immoo kan hojjete Oromoo kaamsuudhaan, Oromoo garafuudhaan, Oromoo ajjeesuudhaan kan raawwate. Kana raawwachaa bahe. Kanaan madaan qorree qabna. Nuyi Oromoonni madaan qorree qabna kanaan. Hin dhiisne malee madaan qorree qabna. Qabeenya keenyatu saamame. Eenyummaa keenya saamame. Ijoollee keenya lafarraa fixe. 2007 amma 2010tti qeerroo meeqa ajjeese? Maqaa sukkaaraatiin snaayiperiidhaan Amboo keessatti maal godhe wayyaaneen? Awwadaayitti maal raawwate wayyaaneen? Harommayaatti maal raawwate? Calanqootti maal raawwate? Ajjeetti maal raawwate? Anfiillootti maal raawwate? Dambidoollootti maal raawwate? Gaarreen Oromiyaa fi magaalonni Oromiyaa dubbatan waan inni ijoollee keenya irratti raawwate, waan inni Oromummaa keenya irratti raawwate, manneen hidhaa afaan baasanii dubbatan. Gudeedee dhiira gudeedeetu nurratti raawwachaa ture. Luka nu muree kaffayyaaloon faana lubbuudhaan jiru nu gidduu. Kanaaf samiidhaa gadi mirga dhala namummaa dhiibuu irratti wayyaanii waan inni hojjenne hin jiru.
cubbuun irratti raawwate. Sadaffaa sirna federaalizimii fi sirna heera mootummaa gani wayyaanii. Heera mootummaadhaan dhimmoonni ifatti ta'an jiru. Heera mootummaarra kan jiran sun lafarra yoo hiikaman sablammoonni uummattoota Itoophiyaa hundumtuu humna qabaatu. Itoophiyaan humna qabaatte. Waraqata irratti isa tolcheet isa kaadee diigee raawwate. Ergamtuu tolchee moogziitii gubbaadhaan itti laxxafee naannoleen bilisummaa akka hin qabaanne, bilisummaadhaan akka hin jaanne, bilisummaadhaan akka hin karoorsine, bilisummaadhaan akka hin raawwanne godheet maqaadhaaf naannoo ijaareet naannolee gabrummaa keessa jiraachise. Ofiitti darbee bulchaa ture. Oromiyaa ofiitti darbee bulchaa ture. Sumaalee ofiitti darbee bulchaa ture. Naannoo hunda ofiitti darbee bulchaa bahe. Kan dide immoo garafee ajjeesee ari'ee. Kan xinnoo tattaafate iddoodhaa kaasee cubbuu irratti raawwate. Kana raawwachaa bahe wayyaanee. Kana godheet heera mootummaa gane. Sirna federaalizimii diige. Sirni federaalizimii hirmaannaa uummataati. Hirmaannaa sabaati. Sirni federaalizimii biyya cimsa. Tokkummaa biyyaa cimsa. Malee faallaa tokkummaa biyyaa miti sirni federaalizimii. Sirna federaalizimii kanaaf uumame dimokiraatawaadha federaalizimii mataan isaatti. Dimokiraasummaa akka hin qabaanne godhanii kaamset farra Itoophiyaa ijaare. Maqaadhaaf federaalizimiin ture malee qabatamaa akka hin jiraanne godhe. Kana godheet heera mootummaa gane. Mirgoota heera mootummaa irra jiran akka hojiitti hin hiikamne godhe. Sadaffaan kana. Mirgi dhala namummaa sarbamu sana mirga sabootaa sarbee, eenyummaa sabootaa sarbee, mirga ofiin of bulchuu naannolee mulqee mootummaa moogzitiidhaan tolcheetu bulchaa bahe. Waan addawaayii keessatti raawwate sana heera cabseetu naannolee irratti immoo raawwate jechuudha karaa addawaayiitiin. Lammaffaa sadaffaan kana. Arfaffaa saamicha. Saamicha raawwate. Hanna aadaa godhe. Hanni hojiidhaa jedhee utuun qaaneen addawaayii wayyaaniin. Hanni hojiidhaa jedhee. Mooraalii cabsee, safuu cabsee, jarri kun safuun qaban. Safuu cabsanii, safuun akka hin jiraanne godhanii nama hunda hattuu godhan. Hattummaa babal'isan. Hattummaa aadaa godhan. Hattummaa maqaa adda addaatti tolchanii babbareeffatan. Hannaaf jecha immoo imaammata tarsiimoo baasaniitu uummata keenya zarafaa ba'an. Lafa yeroo zarafan imaammata seera baasaniitiin, seera ala mitiin, seera itti baasanii zarafaa ba'an. Fakkeenya buna keenya, qonnaan bulaan keenyaaf daldalaan keenya akka hin fayyadamne godhan seera baasaniiti, ECX bananiiti. Isaan ukkaamsanii dinagdeen biyya kanaa akka hin jijjiiramne godhan. Jimaa keenya qonnaan bulaan argeera saamaa kan turan ikkoo seera baasaniitiin. Itti tolchaniitti, ijaarama tolchaniitti, imaammata kaaniifiti. Saamichi hundumtu kan godhamaa ture seeraan hojimaata raawwataa ture. Kana godhanii qabeenya keenya saaman, warqee keenya saaman, lafa keenya saaman. Oromoon qe'ee nama biraarraa waan jiru gaaf tokko gaafatee hin beeku. Hundumtuu kan wal nyaatu qe'ee keenya keessa waan jiru nyaachuudhaafi. Qabeenya keenya nyaachuudhaafi. Hanni kun hundi kan waliif gadi ta'amu. Kana raawwate. Uummata Itoophiyaa guutuu zarafe. Hojii dhabdummaa bal'ise. Karansiin biyya alaa dhibe. Liqii humnaa ol Itoophiyaa irratti gate. Qabeenya biyya Itoophiyaa keessa jiru hundi saame. Kana godhi wayyaaneen. Iyyummaa hundee gadi fageeffachise. Garee muraasa humna ture. Garee muraasa cimsate. Kana raawwate. Kun immoo kan ta'e lafa keenyaan, albuuda keenyaan, qabeenya keenyaan keessattuu kan naannoo keenyatti. Shanaffaa humni kun faayidaalee istiraatejikii ta'an dhimmoota ji'oopolitiksii keessa jiran dhimmoota Itoophiyaa irratti faallaa dhaabbateetu hojjete. Diina Itoophiyaa ta'eetu uumamee diina Itoophiyaa ta'ee hojjeteetu amma dhumaatti hojjechaa jira ammas. Humnoota faallaa Itoophiyaa fedhii Itoophiyaa irratti ajandaa qabaniif ergamaa jiraachaa dhufe. Ammas isa ergamaa jira. Guyyaa guyyaadhaan ergamaa kan jiru isa. Faallaa Itoophiyaa irratti hojjechaa dhufe. Humni kun halkanii guyyaa
karoorsee dhimmoota istiraatejikaalii Itoophiyaa fayyadamaa ta'an taasisan akka hin jiraanne gochaa diigaa diime. Kanaaf kan Eertiraa faana nagaadhaan akka hin jiraanne uummata Eertiraa mootummaa Eertiraa faana kan hojjechaa tureef. Uummanni Eertiraa fi uummanni Itoophiyaa tokko seenaa tokko qaba. Akka biyyaatti waliin hojjechuu waliin misoomuu qaba. Gochuu sirra jiraata. Kun akka hin taane godhe. Biyyoota ollaa keenya hunda faana diinummaa tolche. Maaliif warra kaan deeggaruuf? Warra qaxanaa kanarratti fedhii qabaniif haala mijeessuuf jecha. Pirojektoonni keenya akka hin dhumne godhe. Hidha lagaa Raamsaa akka du'u kan godhe akkoo Wayyaaneedha. Itti yaadeen raawwate. Sana kan godheef faayidaa Itoophiyaa miidhuudhaaf. Faayidaa lammiilee ishee miidhuudhaaf. Kan hojjete Wayyaaneen. Kana godheetu waa hundaanuu faallaa Itoophiyaa hojjechaa dhufe. Warreen faallaa Itoophiyaa faana dhaabbatan hunda faana karaa hundaan hojjechaa as ga'e jechaadha. Kana shanan ilaaluu dandeenya. Gochaa inni Itoophiyaa irratti hojjete. Wanti qaanessaa maalinni kan hunda godhee waggaa 27 kan hunda raawwate amma immoo na irraa fadhaa. Uummanni keenya kanaan waan madaa'eef aarsaa waan kaffaleef ijaaramee sablammoota kan faan ta'e kan ofirraa buqqise. Aarsaa cimaa kaffale uummanni Oromoo qabsaa'eet hiree kanan argate. Tuffiinsaa guddaa nama maanni akkuma kun hundi hin taane godheetu fakkeessee deemuu barbaada. Ergamtoota qaxarate. Shanee aktivistoota adda addaa alaa qaxare. Aktivistoonni kanaan dura Wayyaaneen haa diigamu jedhaa turan amma immoo Wayyaaneen gooftaa keenya nurratti deebii jedhanii dubbachaa jiru. Kanaa ol qaaniin hin jiru, salphinni hin jiru. Tuffiidha kun uummata Oromoodhaaf tuffii qaban. Hagam maaloo taateedhaati. Wayyaaneedhaaf xabaqaa taatee kan kaatu akka Oromoo tokkotti. Eenyummaa akkamii yoo qabaatte, sadarkaa kamitti yoo gurguramte, mallaqa hagamii yoo argatte, Wayyaaneedhaaf kan ergamtuuf. Garaagarummaan siyaasaa jiraachuu danda'a. Borus hin jiraata, iftaanis hin jiraata. Mariidhaan, falmiidhaan hiikaa deemu. Akkam ta'eetu Oromoon tokko Wayyaaneedhaaf dhaabbata. Akkamitti? Akkamitti humna juntaa kanaaf piroopagaandistii ta'ee miidiyaa irratti xamadamee oola? Akkamitti? Eenyu fayyaduudhaaf? Oromoo kabajuudhaaf? Oromoo fayyaduudhaaf dhugaatti. Kan uummanni keenya hin beeku, qonnaan bulaan keenya, horsiisee bulaan keenya hin beeku. Hayyoonni keenya kan hin beekani. Lukni nu biraa murame akkamitti irraanfanna? Jaalleewwan nu biraa kufan akkamitti irraanfanna? Warri nu biraa kufan gaara samii irraa gadi nu ilaalan har'a maal nu jedhu? Yeroo akkanatti humna faashistii kanaaf Oromoo keessa namni dhaabbatu yeroo argamu. Kanaaf ergamuudhaaf humni hiriira galu yeroo argamu. Kana tuffiidha kun. Wayyaaneen uummata Oromoos uummata Itoophiyaa guutuu tuffata. Ana maleedhaan laala. Maal fidduudhaan laala. Namoota isaaf ergaman kanaan uummata madaala. Oromoo ergamtuu Oromoo irratti ergamuudhaaf ergamtoota isaaf bobba'an niin uummata Oromoo guddicha madaaluu barbaada. Ergamtuu Oromoo irratti meeshaa taateen uummata Oromoo madaaluu barbaada. Sanaan uummata Oromoo laaluu barbaada. Warra amma alaa qindaanii kana godhan qaanessoota. Salphina. Qonnaan bulaan keenya, horsiisee bulaan keenya, jiraataan magaalaa, hayyoonni keenya. Keessattuu qarreen keenya immoo hin beeka. Wayyaaneen maal akka taate hin beeka. Akkamitti sirna kana akka fidates hin beeka. Aarsaa akkamii akka kaffales hin beeka. Kanadha Wayyaaneen kan waggoottan darbe uummata keenya irratti raawwatte. Isa raawwatte kana immoo irraanfachiisuu barbaadde. Eenyuudhaan irraanfachiisuu barbaadde? Ergamtuu nu keessaa baateen immoo irraanfachiisuu barbaadde. Hin irraanfanne. Gonkumayyuu hin irraanfanne. Gonkumayyuu miidhaa nurra gahe badii nurratti raawwatame gonkumayyuu akka Oromootti hin irraanfanne. Abadan hin irraanfanne. Yoo irraanfanne immoo lafeen
gootota keenya kufanii nu waraana. Yoo irraanfanne immoo sululaa fi gaarreen magaalota Oromiyaa dhiigni irratti dhangala'isuun nun baatu. Yoo irraanfanne immoo akka dhalootatti deebineen dhaabbanna. Yoo irraanfanne immoo akka sabaatti fedhiiwwanii fi hawwiiwwan keenya milkeeffanna. Wayyaaniin kana barbaadde. Ergamtoonni nu keessaa ba'anii isaaniif ergamaa jiran shanii dabalatee kana barbaadu. Kun hin ta'u, abadan hin ta'u. Duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti mootummaa federaalaa humna juuntaa TPLF dirqameetti seeneen injifannoon argame. Akkasumas mootummaan uummata naannoo Tigraay gargaaruudhaaf deeggarsa taasisaatii ture. Faallaa kanaatiin immoo humni juuntaa TPLF kun yakkoota idil addunyaa ta'an achitti raawwate. Deebisanii saaxiluu wajjin wal qabate. Madaalliin keessaa maal fakkaata? Kan afaan ol qabatee sirriitti kan uummanni keenya beekuun irra jiraatu humni juuntaa TPLF kun diina uummata Tigraay ummataansa. Jalqaba irraa kaasee uummanni Tigraay filannoo yaada biraa kan qabaanne godhe. Lammaffaa uummata Tigraay immoo meeshaa waraanaa godhee itti gargaarame. Waggaa 17 darbees erga aangoo qabatees. Uummanni Tigraay gargaarsa irraa bilisa ba'een beeku. Waggaa 27 isaan aangoo ta'anii uummanni Tigraay seeftineetidhaan gargaarsan jiraata. Maaliif of harkatti qabuudhaaf? Gizee barbaadan waraana firiirsuudhaaf. Gizee barbaadan waan barbaadan hiriirsuudhaaf nama harka isaanii laalu. Nama harka isaanii keessa jiraatu uuman. Nama harka isaaniitiin qofa socho'u uuman. Diina uummata Tigraay jirru. Amma gaafa aangoo dhabanii sabaaf sablammoonni uummattoota Itoophiyaa qabsaanii asii baasan humni TPLF kun galee uummata Tigraay golga godhatee deemuu barbaade. Jijjiiramni dhufee addawaayii riiformaa ta'uu jedhan. Maaliif teessoo nama 9tiin nama 36 bulchuun qabdu. Teessoo nama 9tiin Itoophiyaa guutuu sochoosuun qabdu. Garee muraasa taatee utuu jirtu fedhii uummattoota Itoophiyaa hunda ati murteessuun qabdu. Politikaalii riiformiin hin barbaachisaa. Hojimaan sirrachuu qabaa jedhamee itti ka'an. Murna xiqqaa ta'anitti isaan teessoo nama tokko ta'anii teessoo nama 100 ta'aa ba'an. Kanuma kan ture. Kana wal dhoksuun hin barbaachisu. Sanammoo kan godhaniif saamichaaf. Sanammoo kan godhaniif cunqursuudhaaf. Sanammoo kan godhaniif hundarratti hiree qabaatanii jiraachuudhaaf. Gaafa kuniin ta'uu sablammii hundumtuu gahee mataa isaa taphatu jedhamee badhaadhinni akka hundaa'u godhamu TPLF dhiisee bahe. Maaliif dhiisee bahe? Fedhii ana malee jedhu sana waan irraa cabsuuf. Maaliif dhiisee bahe? Tigraay waan irraa fudhatuuf miti koo dhiisee kan bahe. Itoophiyaa waan irraa fudhateef dhiisee bahe. Tigraay meenyu jalaa tuqe. Humtuu jalaan tuqne maal barbaannaachi? Re'ee qe'ee isaanii jiru irratti seera baasuun fedhii hin qabnu. Gaala mana keenya jiruun tuqinaadhaan jechaa jiru. Eenyuma faana jiru. Kun akka jalaa bade waan bareef TPLF. Kun akka jalaa diigame waan bareef TPLF. Xiyyeeffatee kan hojjete karaa kanatti diiguudha. Kanaaf muufatee deeme. Aangoo Oromiyaa waan dhabeef miti kan deeme. Kan Itoophiyaa waan dhabeef dhiisee deeme. Badhaadhinni hundaa'uun isaa aangoo Itoophiyaa irratti qabu waan isa jalaa balleesseef. Itoophiyaa guutuu xinnoo ta'etu jiru Itoophiyaa guutuu bulchuu sana moogzitiidhaan jiraachisuu sana federaalizimii sobaa sana hunda waan jalaa burkateesseef dhiisee deeme. Erga dhiisee deeme booda waraana ijaaruu irratti xiyyeeffatee hojjete. Durumayyuu konstitushinii heera diigeraa yeroon kaasu sirnoota institushinoota jiranii raayyaa ittisa biyyaa qaama nageenya hundayyuu akka diigamu godhee tolfate ofiisaati. Kanaaf onkololeessa darbe raayyaa ittisa biyyaa irratti gochaa suukaneessaa sana raawwate. Ajjeese. Hidhee reeffa gube. Qabeenya isaa. Mootummaan sanarratti harkaa fudhate. Uummanni Itoophiyaa daangaa hanga daangaatti ka'e. Isaan kan yaadanii turan raayyaa ittisa biyyaa gooticha raayyaa ittisa biyyaa ijaarame sun akka diigamu godhanii waan tolchaniif sabaan qoqqoodanii waan tolchaniif warri kaan saboonni kaan Oromoo dabalatee gahee keessatti kan qabaanne godhanii waan tolchaniif asitti horu kun hundi hin diigamaa jedhanii yaadan. Hin diigamne inni garuu madfi malee kilaashii malee
baay'ina meeshaa malee utuu waa hundi jalaa saamamee jiru dhugaa qabatee falmeen gootummaadhaan. Aarsaa kaffalee Itoophiyaa kabachiise. Uummanni Itoophiyaa isaan kan yaadan isaatinnaa cidiidhaadha. Oromoo fi Amaarri ibiddaa fi cidiidhaa. Maaliif karaa sana qofa kan isaan jiraachisu? Gaafa Oromoo fi Amaarri tokko ta'e waa hunda akka baduun beeku. Gaafa xaanaatti ce'amu sana xaanaan keenya Oromoon gaafa qeerroon jedhu gaafa Bahar Daar deemamu sana taphni wayyaanee hundi diigame. Tapha wayyaanee Itoophiyaa keessatti ijaarisuun hundi jalaa bade. Tokkummaan uummata Amaaraa fi Oromoo gaafa lafatti qabatu bakka dhaabbatu dhabe. Kanaaf jedheetu abdiin ni godhate kan ture ooni sana goone saboonni kaan hin ka'an Oromoon hin ka'u. Naannoon biraan ka'u jedhee kaalkuleet godhe. Isan taane uummanni keenya daangaa daangaatti ka'e. Waraana deeggare gooticha cinaa dhaabbate gootummaa agarsiise. Isa saniinis hojii bal'aan hojjetan. Kanaan humni TPLF kun waggaa 45 humna ijaarrate dhabee jira. Hooggansa waggaa 45 qabu sana kaansaa tarkaanfii irratti fudhatame kaan as to'annoo seeraa jala jira. Humna muraasa tafe hooggansa dhabee jira. Humna ammas uummata Tigraay goomsee sana gidduu dhaabbatee taphachuu barbaadu tafe malee humni guddaan likkii siin galchina maal jedhaa beesuun hundinuu xaragamee jira. Hooggansa dhabeera. Humna waraanaa guddaa ijaare. Humna waraanaa biyyaa kan caalu. Sunis bittinnaa'ee jira rukutameera. Qabeenya guddaa horatee ture. Qabeenyi sunis ammas kanaaf akka jiru ta'e sadarkaa olaanaatti diigamee jira. Burkutaa'ee jira. Hundaa ol immoo tapha inni uummata Itoophiyaa giddu galeessa godhatee taphachuu barbaadu sun qoqqoodee kaan achi qabee kaan as qabee deemuu barbaadu sun akka hin taane qabatamaadhaan uummanni Itoophiyaa saalummoon uummata Itoophiyaa agarsiisanii jiru jechuudha. Kana dhabee jira. Kanaan lolli olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf godhame sun bu'aa guddaa fidee jira. Jijjiirama olaanaa fidee jira. Kana afaan ol qabatee uummata Tigraay akka miidhamne nyaacha akka sadhaqqabu deeggarsa akka sadhaqqabu gochuudhaaf mootummaan federaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee hojii guddaa hojjete. Uummanni naannoo keenya hojii guddaa hojjete. Abbaan gadaa uummanni keenya midhaan fuudhee dhaqe. Qoricha dhiyeessine. Nyaacha dhiyeessine. Sanyii utuu nafi dhiyeessine. Kanaaf gama saniinis mootummaan maaksimam hojjete. Garuu kanatti hin gammadu wayyaanee. Maaliif? Deeggarsatti kennaa ijoollee kee fidi jechuu ni barbaada. Leenjii waraanaatti galchi jechuu ni barbaada. Deeggarsatti kennaa daandii naa cufi jechuu ni barbaada. Deeggarsatti kennaa uummaticha to'achuu barbaada. Kanaaf deeggarsa karaa mootummaa gochaa ture sana hin barbaanne wayyaanee. Kanaaf humnoota adda addaa sochoosee sadarkaa adda addaatti godhee kan dubbii hunda laaqaa ture jecha. Wayyaaneen gaafa raayyaa ittisa biyyaa kaabatti rukutu kan abdate Oromiyaan hin jeeqamaadha. Oromiyaan hin diigamaadha. Uummanni Oromoo hin diigamaa abdateen. Uummanni Oromoo immoo Oromiyaan akka hin jeeqamu Oromiyaan nagaaf tasgabbii akka qabaattu. Sana dabartee humna guddaa raayyaa ittisa biyyaa fuulduratti fuutee deemtu akka taatu godhe Oromiyaan uummanni Oromoo. Kana taanaan jalaa waa hundi bade. Inni shanee abdate akka malee. Shaneenis akka malee isaan abdatte. Lachuu akka malee wal abdatan. Shaneenis wayyaanis akka malee wal abdatan. Aktivistoonni Oromoo gurguruu barbaadanis akka malee wayyaanee abdatan. Wayyaanis akka malee isaan abdatte. Uummata Oromoon beekan. Amma uummata Oromoon beekan. Gootummaa bilchina uummata Oromoon beekan. Tuffii waan nurraa qabaniif. Uummanni keenya immoo hamma isaatti agarsiise. Gootummaa isaatti agarsiise. Cimina isaatti agarsiise. Qabsaa'ummaa isaatti agarsiise. Dhugaaf dhaabbachuu isaatti agarsiise. Itoophiyaadhaaf utubaa ta'uu isaatti agarsiise. Kanaaf injifatamte wayyaaneen. Giddugalli dubbii kanaa Oromiyaadha. Ergamtuunis kan barbaadamu Oromiyaarraa. Aangoon qabatamee zarafuun kan barbaadamu Oromiyaadha. Bituun kan barbaadamu Oromiyaadha. Fakkeenyaaf waggoottan lamaan sadan darbe maaliif piroojeektiin dhume Oromiyaa keessatti? Maaliif duriin dhume? Maaliif piroojeektiin hunda isaantu to'ate? Hin zarafuu hoggansi tokko ittiin dubbatu. Wanti dubbattes hin badda. Mootummaan naannoo Oromiyaa bilisummaadhaan yaadee hojjechuu hin danda'u. Maaliif qamadii kanaan dura hojjechuu dadhabe? Maaliif daandii kanaan dura hojjechuu dadhabe?
Maaliif galiin keenya kanaan dura dabaluu dadhabe? Saamicha isaaniitti akkaataa mijatutti hojjechaa turan. Maaliif gatiin bunaa dabale? Midhaan keenya maaliif dabale? Qonnaan bulaan akka hin fayyadamne itti yaadanii hojjechaa waan turaniif. Oromiyaan amma waan addaa maal argate? Waan arganne bilisummaa argate, bilisummaa sammuu, bilisummaa sirnaa. Qabeenyummaa qabna. Hojjechuu dandeenya, fiduu dandeenya, badhaadhina mirkaneessuu dandeenya. Oromiyaa kaabaa kibbatti baadiyyaatti jijjiiruu dandeenya. Uummanni keenya hojjeteen humna qaba. Rabbi qabeenya kenneefira, bishaan kenneefira, albuuda kenneefira. Itti gargaaramuu danda'a. Kan akka hin taane kan gochaa turan. Ammas kan kun hundi ta'aa jiru kanumaaf. Badhaadhinni kana isaan dhorke. Ijaaramuun badhaadhinaa kana jalaa diigi. Oromoo qofarraa duun taane Affaarraa irraa diigi. Sumaaleerraa irraa diigi. Beenishaangul irraa, Kibbarraa, Amaararraa irraa diigi. Ammas kan barbaadamu kana deebisuudha. Kanammoo uummanni baachuu danda'u, uummanni Oromoo kana baachuu danda'u hin jiru lafarra. Qeerroof qarreen kana baachuu danda'u lafarra hin jiru. Kanaaf giddugalli isaa immoonaan kan yaadame Oromiyaa bittinneessuudhaan. Oromiyaan yoo bittinnee hunduun bittinnaadha. Dhugaadhamu. Handhuura Oromiyaan waa hundaafu. Oromiyaan dhaabbannaa hunduun dhaabbata. Oromiyaan cimnaan hunduun cima. Itoophiyaan hin cimti. Hin beeku. Kanaaf kanarratti xiyyeeffatanii deeman jechaadha. Gama kanaan yeroo ilaalu milkoofne isaan. Waan isaan Oromiyaa giddu galeessa godhatanii waggaa 27 hunda hojjechaa ba'an. Hamma immoo mallaqa isaanii baasanii kan du'e hunda du'aa kaasanii kan isaan ijaaranii itti fayyadamuudhaaf deemaa turan hundi sun gatii dhabe. Gatii kan dhabsiise uummata Oromooti. Qonnaan bulaa horsee bulaa jiraata magaalaa hayyoota keenya uummata keenya kana dhabsiise. Qeerroof qarree keenyatu kana akka hin taane godhe. Kanaan salphatte wayyaaneen. Kanaan diigamte, kanaan injifatamte. Haa ta'u erga mootummaan dhokaasa gam tokkoo dhaabee asii injifadheen Maqaleetti deebi'ee holola jedhutu bal'inaan gaggeeffamaa sanitti saansee uummanni Itoophiyaa guutumaan guutuutti raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuusaa mirkaneessaati kan jiru. Kanaan alattis gootichi raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaattis dhaabbate haamilee cimaadhaan akka itti fufu hojiin hojjetamaa jiru. Madaalli keessanii maal fakkaata? Kun agarsiistuu maaliiti? Akka naannoo Oromiyaattis deeggarsi taasifamaa jiru maal fakkaata? Gootichi raayyaa ittisa biyyaa ba'aa guddaa baate. Aarsaa guddaa Itoophiyaadhaaf kaffale. Samiidhaa gadi waan jiru hunda raawwateera gootichi. Humni kun ummaticha rakkoo keessa galchee maqaa ummatichaatiin daldaluu waan barbaadeef ummatichi miidhamaa waan jiruuf qonna isaa qotatuuf mootummaan waraana dhaabe. Kanuma kan ta'e. Garuu wayyaaneen karaa furiin hojjechaa jirti. Tokkoffaaf inni dura olola. Duris Itoophiyaa injifataniiti miti isaan ololaan biyya to'atan. Ammas ololaan biyya to'achuu barbaadu. Asiin baane, asiin galle, kana taane, akkas goone, akkas taane jedhanii olola gaggeessu. Uummata Tigraay, uummata Affaarii fi uummata Amaaraa ajjeesaa jiru. Dubartoota gudeedaa jiru har'a. Bu'uuraalee misoomaa diigaa jiru. Daa'imman ajjeesaa jiru. Daa'imman Tigraay dirqisiisanii waraanatti bobbaasaa jiru. Garuu akkuma uummanni Amaaraa fi Affaar isaan fudhachaa jiru fakkeessanii akka uummanni Oromoo isaan fudhate fakkeessanii haasa'ummoo itti beeku. Maaliif jarri kun safuun qaban? Qaanii waan jedhamu hin qaban. Warra safuun beekne jarri kun. Warra cubbuuti. Cubbuudhaan dhalatanii cubbuudhaan uummata Itoophiyaa warra adabaa ba'anidha. Kanaaf olola qotiyyoon dhaleedha kan gaggeessaa jiran. Kan ammoo inni kaanis fuudhee afarsa. Tokkoffaan kana rakkoon jiru. Kana kan isaan hordofaa jiran. Lammaffaa kan isaan gochaa jiran humna xixiqqaa karaa adda addaatiin galchanii naannoo jeequudha kan isaan hojjechaa jiran. Affaar akkas gochaa jiru. Naannoo Amaaraa sana gochaa jiru. Humna xiqqaadha waan baay'ee diiguu. Gochaa akkasitti kan raawwachaa jiran. Kana akkuma ololicha fuuldura dhaabbannee dhugaasa barbaannee injifachuu qabnu. Kanas immoo uummanni bakka jirutti ijaaramee injifachuu danda'u tara jiraata. Ijaaramee hubatee diinni kun nama biraa akka hin taane galee fi diinuma waggaa 27 isarra jiraate isa ajjeesaa ba'e isa salphisaa ba'e sana ta'uusaa baratee
Uummanni Amaaraas, uummanni Affaaris, uummanni sabaaf sablammii naannoo hundumtuu ijaaramee bakka jirutti hambisuu qaba. Kan gale ba'uu hin qabu. Karaa fe'e naa galu bakka galetti hambisuudha. Isa immoo beeka uummanni keenya. Daandii cufuun maal akka ta'e, gurmaa'uun maal akka ta'e, qabsaa'uun maal akka ta'e kootti beeka. Humni kun raayyaan iddoo hunda jiraachuu akka hin dandeenye waan beekuuf karaa adda addaa kutee galee uummata jeeqee oliif gadi godhee jeeqee guddaa akka ta'e itti fakkeessee Itoophiyaa guutuu diiguu barbaada. Kana bakka jiranitti tokkoffaa diinicha baruu, lammaffaa ijaaramuu, hooggansa qabaachuu, sadaffaa tooftaa qabsoo sana fayyadamanii immoo tooftaa qabsoowwan sana tokko lama sadii jedhanii hojiitti hiikuu barbaachisa. Kana godhamee humna xiqqaadhaan asifachi kukkutanii galanii kan isaan biyya jeeqaa jiran kana sirreessuu barbaachisa. Kanaafidha mootummaan kan waraana gartokkee dhaabee ture sana hunda kaasee qaamni nageenyaa hunda akka bobba'u uummanni Itoophiyaa hundumtuu bakka jirutti ka'ee akka duulu kan waamicha dabarseef jechaadha. Kana uummanni daangaa hanga daangaatti ka'eera. Ijaaramee jennaan hooggansa qabaatee jennaan tooftaa qabsoo sana hojiitti hiikee diina isaa baree jennaan Itoophiyaa injifachuu hin danda'u humni kun. Uummata naannoo keenya uummata Oromoo injifachuu hin danda'u humni kun. Tuffiisaa sana quufasaa kana adabatti tolchuun barbaachisaadha jechuudha. Sadaffaa diinni kan gochaa jiru haaloo bahaa jira. Dubartoota gudeedaa jira. Ajjeesaa jira. Bu'uuraalee misoomaa diigaa jira. Haaloo bahaa jira. Namoota kaampii keessa jiraatan madfiidhaan fixaa jira. Kallattii adda addaatiin hojii kana raawwachaa jira. Kana fuuldura dhaabbatanii qabsaanii sirreessuun hin barbaachisa jechuudha. Isa kanaaf hooggansi uummanni bakka jirutti haaloo bahuudhaaf kan inni deemu kana miidiyaa addunyaatiin saaxilu beeksisuu dubbachuun hin barbaachisa. Gudeedaa akka jiru dubbachuu qaba. Dhoksuun nurra hin jiraatu. Manneen amantaa diigaa akka jiru dubbachuun nurra jiraata. Bu'uuraalee misoomaa akka diigaa jiru dubbachuun nurra jiraata. Dhoksuun nurra hin jiru. Kan irratti hojjechuu qabna. Arfaffaa wayyaaniin ammas jiraachuudhaaf waa'ee mirga dhala namummaa kan jettu jala of dhoksee jiraachuu barbaada. Akka uummanni Tigraay miidhameetti akka faallaa isaa dhaabbatametti dubbata. Qabatamaan garuu faallaa uummata Tigraay kan dhaabbatee jiru isa. Maaloo qotate qonnaan bulaan kun ganna kana? Maaliif waraanicha itti fufsiise? Tokko. Lammaffaa maali qonnaan bulaan kun maaliif dirqisiisanii midhaan nyaachuu barbaade ijoollee kee fidi jedhanii daa'ima irraa fuudhu. Daa'ima waggaa 14-15 ashishitti kennanii obaasanii maaliif xiyyiitti kaachisu? Maaliif dargaggeessa kan hunda ficcisiisu? Diinummaa waan irraa qaban jiru. Garuu maqaa uummata Tigraayitiin maqaa mirga dhala namummaa jedhuun taphachuu barbaadu. Kana saaxiluun fuuldura dhaabbachuu rukutuun sirreessuun barbaachisa. Saaxiluu qabna jechaadha. Irratti hojjechuu qabna. Tooftaa arfan kana kan qabatee hojjechaa jiru jechaadha. Tooftaa arfan kana furmaanni isaa uummanni Itoophiyaa hundumtuu qindaa'uu qaba. Bakka jirutti ijaaramuu qaba. Beekuu qaba. Diina haaraa miti diina beekuudha kan itti dhufaa jiru. Diina dhandhamnee wajjin jiraannee siqaayee arginee aarsaatti kaffaluu ofirraa buqqifnedha. Nama haaraa diina haaraan ta'anitti dhufaa jiru. Diina beeknu kana hambisuun ololaan nu irraanfachiisuu hin danda'u. Luka keenya murame akkamitti nu irraanfachiisa? Akkamitti namni luka isaa murame irraanfata? Harka isaa murame irraanfata? Humni kun akka malee uummata Itoophiyaa tuffata. Sabaaf sablammoota akka malee tuffata. Hunda keenya akka malee nu tuffata. Tuffiisaa kana adabatti galchuun hin barbaachisa. Dhaamsi dhumarratti dhaamtanoo jiraate? Dhaamsi ani dhumarratti dhaamu uummanni naannoo keenya deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiif haala dinqisiisaa ta'e raawwateera. Deeggarsa godheera. Ijoollee isaa raayyaatti makamaniiru. Waan dinqiidha kun. Uummanni keenya Itoophiyaummaa isaa, Oromummaan Itoophiyaummaa isaa akka ta'e agarsiiseera. Inni dhaabbannaan homtuu karaa tokkotti socho'uu hin danda'u isa agarsiiseera. Olollii fi dibbii raafamu sun iriguu akka deemuu hin dandeenye uummanni Oromoo agarsiiseera. Kanatti cimsitti fuu danda'u ture jiraata. Qabeenya isaatiin ijoollee isaa kennuudhaan gooticha cinaa dhaabbachuudhaan gootummaa isaa agarsiiseera. Kun cimu ture jiraata. Lammaffaa garuu bakka jirutti ijaaramuu qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa gaachana sirnaa jedhee gadi buusee jira. Gaachana sirnaa sana keessatti uummanni ijaaramuu qaba. Tokkoffaa hubachuu qaba. Akka olii galaatti sirna akkamitti Itoophiyaa keessa kan jiru kan kiyya kamiinni jedhee beekuu qaba. Hubannoo guutuu qabaachuu. Diinni isaa firri isaa eenyu akka ta'e hubannoo guutuu qabaachuu. Hubannicha irratti hundaa'ee immoo leenjii fudhachuu. Leenjii qe'ee isaa keessatti, ganda isaa keessatti, aanaa isaa keessatti leenjii qaba.
wal leenjisuu qaba, wal qopheessuu qaba, meeshaa mootummaa, meeshaa nama dhuunfaarratti wal gurmeessuu qaba. Sadaffaa hoggansa qabaachuu qaba sadarkaadhaan. Uummatumti mataansaa. Ijaarama kanaan ijaarama gaachana sirnaatiin hoggansa qabaachuu qaba amma dakaatti. Arfaffaa tooftaalee qabsoo fayyadamee deeggarsa na barbaachisu deeggarsa gochuu. Diinni lootee galtinnaa jiraattu immoo daandiitti cufee kutee bakka jirtutti hambisuu. Diinni waan nu keessatti fayyadamtoo jiraatte xaagee balleessuu. Ergamtuu adda addaa karaa qabsiisuu. Sirna isaa tikfachuudhaaf uummanni Oromoo daangaa daangaatti ijaaramuu qaba. Filannoo gaggeeffateera, mootummaa filatee jira. Mootummaa naannoo qaba, mootummaa federaalaa of harkaa uummata Itoophiyaa faana waliin qaba. Kana giddu galeessa godhatee sana tikfachuudhaaf ijaaramuu jira amma dakaatti. Qaamni nageenyaa hojii adda addaa hojjechuu danda'a. Humni guddaan humni dhumaa uummata. Wayyaaniin amma uummata sodaatti. Kanaaf uummatni Amaaraa miti faana miti, uummata Itoophiyaa faana miti ana wal waraanu. Maal jetti? Raayyaa Itoophiyaa waraanaa uummata Itoophiyaa miti. Uummanni Itoophiyaa akkoo mana manatti dhaqxee booda waraanti ka amma miti. Kan waraantu koo gaafa aangoo qabatte malee amma eessatti argitee waraanti. Kan isa ishee uummata Itoophiyaa bakka bu'ee kan jiru koo gooticha raayyaa ittisa biyyaati. Isa waraanaa Itoophiyaa waraanne jetti. Naannoo Amaaraa weeraraa naannoo Amaaraa uummata Amaaraa faana rakkoon qabu jetti. Affaar weeraraa Affaar rakkoon qabu jetti. Maal jechaadha? Badhaadhina faana rakkoo qaba jetti. Badhaadhinni koo kan sabaaf sablammoota uummattoota Itoophiyaati. Sabaaf sablammoota uummattoota Itoophiyaatti ijaarrate. Sabaaf sablammoota uummattoota Itoophiyaatu keessatti qooda fudhachaa jira. Sabaaf sablammoota Itoophiyaatu immoo filatee ijaarrate mootummaa kana. Sin naaturaadha. Mana manatti sinii dhufaa naa eegadha. Kana 83 gootetti amma gochuu hin dandeessu. 83 2003 gidduu walitti dhufeenyi jiru yoo jiraate lakkoofsa 3 qofa. 1983 2013 gidduu tokkummaan jiru yoo jiraate lakkoofsa 3 qofa. Haalli hunduu jijjiirameera. Kijibaan sobaan uummata Itoophiyaa irratti uummata Oromoo irratti fe'amuun hin danda'amu ammaan booda. Abadan hin danda'amu. Isa kanaaf uummanni keenya ijaaramuu qaba. Diina kana injifannu uummanni keenya beekuu kan qabu diina 1000tu dhufa gana. Diina kana hunda kan injifannu dhugaarra dhaabbachuudhaan sanaaf of ijaaruudhaan. Jarri kun Itoophiyaa diiguudhaaf gaannama gallaa jedhan. Hojiin jara kanaa hojii seexanaati, hojii cubbuuti. Cubbuu raawwachaa ba'anii cubbuudhaan uumamanii cubbuu hojjetu jarri kun. Gaannama gallaa jechuun seexana afaan hojjennaadha. Hojii seexanaa hojjennaa kanuma beekuu isaaniiyyuu waan guddaadha. Seexanummaa isaanii beekuun hojii seexanaaf qophaa'aa ta'uu isaanii. Kana gochuudhaan immoo gaannama akka galan beekuun isaanii waan guddaadha. Nu immoo Itoophiyaa tiksuudhaaf faallaan gaannamaa jannata, faallaan seexanaa waaqa. Waaqa jalatti hirkannee, waaqa jala dhaabbannee, dhugaa keenya qabannee jannata gallee tokkummaa Itoophiyaa tiksuu, jannata gallee aarsaa kaffallee bilisummaa uummata Oromoo, tokkummaa uummata Oromoo, tokkummaa uummata Itoophiyaa eeguu, injifannoo arganne kana eeggachuu nurra jiraata jechuudha. Isaan seexana faana ta'anii nu diiganii gaannama galuu barbaadan, nu immoo waaqa faana dhaabbannee qabsoofnee dhugaa keenyaaf mirga keenyaaf qabsoofnee aarsaa taanee jannata galuu dadhabne jechuudha. Isaaf uummanni keenya sadarkaa jirutti of qopheessuu qaba. Injifannoon kun kan dhufe aarsaadhaan. Uummanni Oromoo injifannoo kana ammas kan tikfatu aarsaadhaan. Karaan biraa karaa tokko iyyuu hin jiru. Aarsaan garuu aarsaa dhugaa giddu galeessa godhattedha. Dhugaa keenyaaf, dhugaa nama biraatiif miti. Nama biraatti darbuuf miti. Dhugaa keenya giddu galeessa godhannee dhugaa keenyaaf dhugaa giddu galeessa godhannee hojjenna jechuudha. Kanaaf jabaannee hojjechuu qaba. Dukkanni bal'aadha dukkanni nurra jiru kun. Waggaa sadan kana dukkana meeqa keessa dabarre? Buqqaatii meeqa, ajjechaa meeqa, rakkoo meeqa keessa dabarre? Dukkanni garuu ifti dhufuufi. Dukkanni yoomummoo ifamuu hin beeku. Ifni gaafa dhufe dukkanni iddoo isaa gallakkisa. Ifti sun dhufaa jira. Ifa saniif jabaannee hojjenna. Aarsaa kaffalu. Yaa gurmuuf ofaa beeknu. Haa ijaaramu. San yoo goone dukkana ta'ee nu keessaa bahee dukkana nuratti fiduuf kan deemu of keessaa xara. Ificha guutuu godhanna. Ifichi immoo ba'uunsaa nullu. Bilisummaan, walqixxummaan, obbolummaan, badhaadhinni, dimokiraasiin Itoophiyaadhaaf ta'uunsaa waan hafu miti. Oromoodhaaf ta'uunsaa waan hafu miti. Kanarraa oomtuu duubatti nu deebisuu hin jiru. Kanaaf jabaannee uummanni keenya bakka jirutti rabbiinsaa kadhachuu, waaqa kadhachuu,
cubbuu kana akka rabbii nurraa awwaalu rabbiin kadhachuu cubbuu kana immoo awwaaluudhaaf aarsaa barbaachisu kaffallee jannata galuudhaaf qabsaa'u nurraa eegame jechaadha. Kanaaf uummanni keenya sadarkaa jirutti ijaaramu qindaa'uu qaba jechaadha. Tuffiin kun tuffiin taanedha. Tuffii kanaaf uummanni keenya karra banuu irra hin jiraatu jechaadha. Tuffii kana keessummeessinee jennaan akka sabaatti lammata mataa ol qabanii jiraachuu hin dandeenye. Tuffii kana keessummeessinee jennaan quufa kana keessummeessinee jennaan akka sabaatti lammataa mataa ol qabachuu hin dandeenye. Tuffii fi quufa kana ergamtoota nu keessa jiraniin carraa bannee jennaan lammataa ol kaaniin dhaabban. Kanaaf akkuma amma gochaa jiru raayyaa ittisa biyyaa keessatti makamu nageenya qeessaa eeguu akka sila jedhamu gaachana sirnaatiin ijaaramee qaama nageenyaa jiru faana gurmaa'ee hojjechuu misooma isaa immoo cinaatti hojjechaa deemu hiree argate kanatti gargaaramu kana goone jennaan diinas kanas inni injifannaa diinota taananii dhufan hunda xaragaa injifachaa deemna jechuudha. Rabbi immoo nu gargaara dhugaa hojjenna cubbuun hojjennu nama miinu kaan miidhuudhaaf hin hojjennu dhugaa keenyaaf hojjenne kaleessa har'as dhugaa keenyatu hojjetamaa jira boruuf dhugaadhaaf hojjenna. Isa kanaaf immoo Waaqayyo nu gargaara abbaa injifannoo nu godha. Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa yaadaa fi yeroo bal'aa nuun geessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Kabajamtoota hordoftoota keenya haala waqtawaa biyyattii irratti turtiin kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa waliin taasisnee kana gaammaatti hordofaa turtan fakkaata waan faana taataniif galanni keenya guddaadha. Qophiilee OBN kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isiniif hawwa.